Hello everyone. Video kana keessatti jechoota Ingiliffaa baay'ee faayidaa qabeeyyii ta'an Afaan Oromootiin barannaa. Daawwattoota keenya chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuu hin dagatinaa. Viidiyochas like gochuun eegalaa. Amma kallattumaan barnooticha eegalla. Able kan danda'u. Able kan danda'u. Able jechuun kan waa tokko gochuu danda'u. Wanna sana gochuuf yookaan raawwachuuf dandeettii kan qabu jechuudha. Abandon dhiisuu. Abandon dhiisuu. Abandon jechuun wanna tokko dhiisuu bakka wayii ta'uu danda'a yookaan wanna kamiyyuu ta'uu danda'a dhiisuu dhiisanii deemuu guutummaa guutuutti dhiisuu jechuudha. Fakkeenyaaf bakka wayii dhiisanii deemuun abandon jechuu ta'uu ni danda'a. Abortive kan fashalaa'e. Abortive kan fashalaa'e. Wanni tokko abortiveedha yoo jennu kan fashalaa'e kan hin milkoofne yookaan immoo kan galma barbaadame hin geenye jechuudha. Aback rifachuu. Aback rifachuu. Jecha aback jedhu hiika hedduu qaba. Hiika hedduu inni qabu keessaa inni tokko rifachuu yookaan immoo wanni tokko surprise yoo nama godhe namni sun aback ta'ee jenna jechuudha waa'ee wanna sanaatti. About waa'ee. About waa'ee. About jechuun waa'ee wanna tokko yookaan waa'ee dhimma tokko jechuuf itti kan fayyadamnudha. Durduubeedha jechuudha about jechuun. Fakkeenyaaf about our program jechuun waa'ee sagantaa keenyaa jechuudha. About our life waa'ee jireenya keenya. About our economy waa'ee dinagdee keenya jechuu dandeenya. Walumaa galatti waa'ee jechuudha. Abandoned kan dhiifame. Abandoned kan dhiifame jechuudha. Abandon gochuun wanna tokko dhiisuu jechuudha. Abandoned jechuun immoo adjective yookaan immoo maqibsiidha wanna dhiifame tokko jechuudha. Bakka tokko dhiisuun abandon gochuudha. Bakki dhiifame sun immoo abandoned place jedhama. Bakka dhiifame yookaan wanna dhiifame tokko jechuudha. Above irra. Above irra. Above jechuun irra jechuudha. Wanna tokkorra jechuudha. Kuni durduubeedha. Wanni tokko wanna wayirra jira jechuuf above fayyadamna. Abase xiqqeessuu yookaan salphisuu. Abase xiqqeessuu yookaan salphisuu. Abase jechuun wanna tokko xiqqeessuu gadi qaqqabuu yookaan immoo salphisuu jechuufis ta'uu ni danda'a. Ulfina isaa gadi qaqqabuu jechuudha. Abash qaanessuu. Abash qaanessuu. Kun immoo namni tokko akka qaana'u gochuu jechuudha. Abash gochuu jechuun. Abreast wal cinaa. Abreast wal cinaa. Wanni lama abreast ta'e jechuun wal cinaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf namoonni lama wal cinaa deemu yoo ta'e abreast fayyadamnee wal cinaa akka deeman ibsuu dandeenya. Abate hir'achuu yookaan xiqqaachuu. Abate hir'achuu yookaan xiqqaachuu. Wanni tokko abate ta'e jechuun hir'atee xiqqaatee jechuudha. Amala wayii ta'uu danda'a yookaan haala wayii wanna wayii haala duraan jirurraa yoo gadi xiqqaate abate ta'e jechuun xiqqaate yookaan hir'ate jechuudha. Abridge gabaabsuu. Abridge gabaabsuu. Wanna tokko abridge gochuu jechuun gabaabsuu jechuudha. Wanna dheeraa keessumaa yeroo baay'ee barreeffamaaf itti fayyadamuu dandeenya. Barreeffama dheeraa ta'e tokko yookaan barruu dheeraa ta'e tokko abridge godhame jechuun ni gabaabsame jechuudha. Abatement hir'ina. Abatement hir'ina. Abatement jechuun hir'ina wanna tokko jechuudha. Wanna duraan danuu ta'e jiru tokko yoo gad hir'atu abatement kan jedhamu isa jechuudha. Abroad biyya alaa. Abroad biyya alaa. Abroad jechuun biyya keessa kan hin taane biyya alaa kan ta'e. Fakkeenyaaf Itoophiyaa yoo fudhanne biyyi Itoophiyaan ala jiru abroad jedhama. Abrogate haquu yookaan hambisuu.
Abrogate haquu yookaan hambisuu. Wanni tokko abrogate goona jechuun haquu yookaan hambisuu jechuudha yookaan immoo wanna sana haqne yookaan wanna sana hambisne jechuudha. Yeroo baay'ee seeraaf heera wayiif akka inni hojiirra oolle abrogate goone jechuun ni hambisne yookaan immoo ni haqne jechuudha. Seericha akka hojiirra oolle. Abrupt akka tasaa. Abrupt akka tasaa. Abrupt jechuun wanni tokko otoo itti yaadamiin akka tasaa kan raawwatame jechuudha. Abruptly akka tasaan. Abruptly akka tasaan. Abruptly kan jedhu immoo adverbii yookaan immoo gochibsiidha. Wanni tokko abruptly raawwate jechuun akka tasaan raawwatame jechuudha. Abbreviate gabaabsuu. Abbreviate gabaabsuu. Wanna tokko abbreviate gochuu jechuun wanna bal'aa dheeraa ta'e tokko gabaabsanii kaa'uu jechuudha. Barreeffamaaf itti fayyadamuu dandeenya. Yeroo baay'ee jechuudha wanna sana gabaabsanii kaa'uu jechuun abbreviate gochuu jedhama. Abscess dhiita'uu. Abscess dhiita'uu. Abscess jechuun dhiita'uu yookaan dhiitoo wanna tokkoo yeroo baay'ee qaama irratti nama ba'uu danda'u jechuudha. Absurd wanna gara hin qabne. Absurd wanna gara hin qabne. Absurd jechuun wanna rakkisaa ta'e tokko loojikaal hin taane ibsuuf yookaan hubachuuf illee namatti hin tolle tokkoon absurdiidha wanni kun yoo jenne wanna gara hin qabne wanna loojikaal hin taane haala namni hubachuu danda'urraan bitaa kan ta'e kan gara bitaa namatti galu kan namatti hin tolle kan hubatamuuf namatti hin tolle jechuudha. Abbreviation gabaajee. Abbreviation gabaajee. Wanna tokko abbreviate gochuu jechuun gabaabsuu jenneerra. Abbreviation jechuun immoo gabaajee jechuudha. Barreeffamichi abbreviation jedhama. Gabaajee yookaan gabaabbatee kan barreeffamee lafa taa'u jechuudha. Absence hafuu yookaan dhabamuu. Absence hafuu yookaan dhabamuu. Absence jechuun adeemsa bakka tokkorraa yookaan sagantaa wayirraa hafuu jechuudha. Abdicate aangoo gadhiisuu. Abdicate aangoo gadhiisuu. Namni tokko aangoo isaa abdicate godhe jechuun aangoo isaa gadhiise yookaan gadi dhiise jechuudha. Absent hafuu. Absent hafuu hojii wayirraa hafuun absent ta'uu jechuudha. Absentii nama hafe. Absentii nama hafe. Absent jechuun akka adjective yookaan maqibsiitti fayyadamna. He is absent yoo jenne inni hafeeraa hin dhufne yookaan jechuudha yookaan hafuu jechuu dandeenya absentii. Absentii jechuun immoo maqaadha. Namtichi hafe suni absentii jedhama jechuudha. Abdomen garaa. Abdomen garaa. Abdomen jechuun garaa jechuudha qaama keenya keessaa tokko kan ta'e. Absently yaadaan baduun. Absently yaadaan baduun. Absentiin bakka tokko hafuu jennee jirra. Absentliin immoo hafuu faana kan wal qabatu otoo hin taane yaada namaa faana wal qabata. Yaadni namaa faffaca'ee osoo wanna tokko itti yaadin waa raawwachuun fakkeenyaaf inni absently akkas godhe akkas raawwate yoo jenne yaadaan baduun kana raawwate yaadaan baduun dubbate yaadaan baduun waa tokko ibsa jechuu dandeenya. Absently jechuun osoo yaadni isaa walitti hin qabamiin osoo hin xiyyeeffatiin jechuudha. Abdominal garaa keessa. Abdominal garaa keessa yookaan immoo wanna garaa wajjin walitti dhufeenya qabu wanna garaa wajjiniin wal qabachuu danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf I have a very serious abdominal ache otoo namni tokko dhibee garaa baay'ee cimaa ta'e qaba jechuusaa yookaan immoo garaan baay'ee na dhukkubaa jira jechuusaa agarsiisa. Garaa faana kan walitti qabatu tokko abdominal jedhama jechuudha. Absent minded dagataa. Absent minded dagataa.
Absent minded jechuun nama dagataa ta'e, nama waa yaadanne tokko, nama waa dafee dagatu waa yaadachuu hin dandeenye tokko jechuudha. Dagataa jenna nama akkasittiin absent minded. Absolute guutummaatti. Absolute guutummaatti. Absolute jechuun wanni tokko guutummaatti yookaan guutummaa guutuutti yookaan immoo wanna guutuu ta'e tokko hir'ina hin qabne, mudaa hin qabne, wanni isaafe kan hin qabne, wanna isaafu kan hin qabne jechuudha. Fakkeenyaaf absolute power otoo jenne aangoo guutummaa guutuutti wanna hunda raawwachuu danda'u yookaan immoo aangoo hundaa olii aangoo guutuu ta'e jechuu keenya agarsiisa. Abed sireerra jiraachuu. Abed sireerra jiraachuu. Abed jechuun namni tokko sireerra jiraachuu isaa kan agarsiisa. He's abed otoo jenne inni sireerra jiraa jechuudha. Absolutely guutummaa guutuutti. Absolutely guutummaa guutuutti. Absolute jechuun wanni tokko guutuu ta'uu isaa agarsiisa. Absolutely jechuun immoo guutummaa guutuutti jechuudha. Waan tokkollee otoo isa nafiin wanna guutummaatti ta'uu raawwatamuu danda'u tokko agarsiisuuf itti fayyadamna yeroo baay'ee. Abet balleessaa gargaaruu. Abet balleessaa gargaaruu jechuudha. Nama tokko abet yeroo jennu nama biraa faana balleessaa irratti waliin hirmaachuu, balleessaa irratti tumsuu, balleessaa wayii irratti gargaaruu jechuudha. Abeyance yeroodhaaf dhaabuu. Abeyance yeroodhaaf dhaabuu. Abeyance jechuun wanna tokko, sagantaa tokko, wanna duraan raawwachaa turre tokko yeroodhaaf dhaabuu jechuudha. Absorb dhangala'aa xuuxuu. Absorb dhangala'aa xuuxuu. Wanni tokko waa absorb godha jechuun namaafis yookaan wanna tokkoofis itti fayyadamuu dandeenya. Dhangala'aa wayii xuuxuu jechuudha. Fakkeenyaaf ispoonjiin dhangala'aa absorb godhaa jenna. Kanaafuu waa xuuxuu jechuudha gabaabumatti. Abhor jibbuu. Abhor jibbuu. Waa abhor jechuun waa jibbuu jechuudha. Wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Absorbed kan xuuxame. Absorbed kan xuuxame. Wanni tokko absorbed jechuun wanna xuuxamedha jechuudha. Absorbiin xuuxuudha yookaan immoo yeroo tokko tokko wanna yaada wayiin yookaan haala wayiin harkifame wanna sana baay'ee jaalachuurraan kan ka'e kan baay'ee wanna sana sirriitti hubannoo isaa yookaan xiyyeeffannoo isaa wanna sanarra godhanis absorbed jechuun danda'ama. Abhorrence jibba guddaa. Abhorrence jibba guddaa. Abhorrence jechuun jibba guddaa jechuudha. Jibba waan tokkoof qabnu guddaa jechuudha. Abhorrence yeroo jennu. Absorbent kan xuuxu. Absorbent kan xuuxu. Absorb gochuun xuuxuudha. Absorbent jechuun immoo wanna waa xuuxu tokko jechuudha. Waa xuuxame yoo ta'e wanni wanticha xuuxu immoo absorbent jenna. Abhorrent jibbisiisaa. Abhorrent jibbisiisaa. Abhoriin jibbuudha. Abhorrensiin jibba guddaadha. Abhorrentiin immoo wanna jibbisiisaa ta'e tokko jechuudha. Fakkeenyaaf ani waan jibba yoo ta'e abhorren godheen jedha. Abhorrensii qaba inni yoo jenne immoo jibba guddaa qaba jechuudha. Wanni jibbamu suni meeshaa wayiin jibba yoo ta'e immoo wanni suni abhorrent jechuun wanna jibbisiisaa ta'e tokko jechuudha. Wanni suni yookaan namni suni yookaan meeshaa wayii yookaan wanni wayii sun. Absorbing hawwataa. Absorbing hawwataa. Absorbing jechuun wanni tokko wanna hawwataa ta'edha jechuudha. Meeshaa ta'uu danda'a, haala wayii ta'uu danda'a. Walumaa galatti wanni nama hawwatu, wanni namatti tolu tokko absorbing jenna hawwataadha jechuudha. Abide seeratti buluu. Abide seeratti buluu. Wanna tokko abide gochuu jechuun wannichaatti buluu jechuudha. Keessumaa seera, heera, qajeelfama haala bulmaata tokkootiin namni tokko abide godha yoo ta'e wanna sanatti bulee, wanna sana fudhatee, wanna sana hojiirra oolchee jechuudha. Absorption adeemsa waa xuuxu.
absorption adeemsa waa xuuxu. Kun immoo gara waa xuuxuutti nu deebisa. Waa xuuxame yoo ta'e the absorption of food yoo jenne fakkeenyaaf haalatti nyaanni tokko gara qaama keenyaatti xuuxamu jechuudha. Kuni adeemsa waa xuuxu jennee fudhachuu ni dandeenya. Ability dandeettii. Ability dandeettii. Ability jechuun dandeettii waa gochuu tokko, dandeettii waa raawwachuu tokko jechuudha walumaa galatti. Abstain of qusachuu. Abstain of qusachuu. Warra abstain of gochuu jechuun wanna sanarraa of qusachuu raawwachuu dhiisuu jechuudha. Abject heeyyummaa cimaa. Abject heeyyummaa yookaan gadadoo cimaa jechuu ni danda'ama. Abject jechuun heeyyummaa cimaa, heeyyummaa baay'ee badaa ta'e jechuudha. Abstinence of qusannaa. Abstinence of qusannaa. Abstain gochuu jechuun of qusachuu jechuudha. Abstinence jechuun immoo adeemsa of qusachuu yookaan gabaabumatti of qusannaa jechuu ni dandeenya. Abjure ifatti ganuu. Abjure ifatti ganuu. Wanna tokko abjure gochuu jechuun ifatti ganuu, haala ifa ta'een waa ganuu jechuudha. Abstract wanna hin qabatamne. Abstract wanna hin qabatamne. Wanni tokko abstract jechuun wanna hin mul'anne, harkaan hin tuqamne, wanna qabatamaan taane, yeroo baay'ee wanna yaadaan jiru tokko jechuudha. Ablaze kan boba'aa yookaan gubachaa jiru. Ablaze kan boba'aa yookaan gubachaa jiru. Wanni tokko ablaze jechuun kan wanni sun boba'aa jira yookaan gubachaa jira jechuudha. Wanna kamiyyuu ta'uu danda'a. Barnoota kanarraa akka baay'ee fayyadamtan abdii guddaan qaba. Ammas chaanalicha subscribe goone yoo ta'e subscribe gochuu, viidiyochas immoo like goone yoo ta'e duubatti deebitanii like gochuu hin dagatinaa. Yaada qabdanis koomentiin nu biraan ga'a.